Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'du. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرسنا اليوم إن شاء الله تعالى الدرس العاشر خطا خرنفا برناجج سيران بيدا بالاختصار قبابنتي. نشأته صلى الله عليه وسلم، قدته رسول أكاتا إني رسول إتي قدته. Guddina isaa kana keessatti, ganda isaa keessatti, gosa isaa keessatti, hiriyoota isaa keessatti maal maal akka ture, keefiyyaan isaa haalaa fi akhlaaqaan nama wajjin ta'aamula qabaatuun isaa maal waan jedhamurraa baranna inshaallah. Ishtuhira sallallahu alaihi wasallam, nabiin keenya gaariin ni beekame. Beeyna qawmihi, akka nama taargaa qabu jechuudha. Milikkata wayiitiin beekame iddoo gosa isaatti. Maaliin beekame? Bijamiici ilqisaali ilmahmuuda. Cufa waan haala faarfamaa ta'eetiin beekame. Nabiin sallallahu alaihi wasallam takka macsiyaan dalayne jedhan. Nabiyyummaan duratti. Takka waan arrabni jaahilummaa keessatti dalagu hin dalayne. Gaaf tokko qofa sigate, sanuu oduun oduu saabitaami, orma taarikaa odeessaa. Gaafni lamaan inni sigate ijoollee waliin gaaratti re'ee tiisan. Ijoolleen daa'imaa gaa yeroo tiisan aruusaa jira, waan adda addaa jira. Har'a re'ee tiitana naa eegi, mee bakka saniin waa re'ee dhufaa jeeti. Bakka irraa shaashaa jedhan tana dhufe jedhan. Yeroo hin dhufne ogummaa dallaya yookaan hijaara jaaridha, jidaara jala katambaree ogummaatti dhiyaate rabbi hirriba irra darbe jedha. Rafee rafee aduu oowwiteetu hirriba isa kaasee jedha. Gaaf tokkos akkasitti nama kadhatee bakka isaa nama buusee aruusuma akkasii dhufe jedha. Akkasii gaafanaas rabbi hirriba irra darbe jedha. Guyyaa lamaan kana bichaadha bakkuma namni walitti qabamee dhugaatii haa taatu, haflaa haa taatu, wadaaja haa taatu, aadaa isaanii bakka itti geggeeffatan guyyaa lamaan kana guyyaa lachuu qaalinni hirriban bira qochise jedhan jechuudha. Wanni nabiin beekameen iddoo gosa isaatti cufa kulli waan haala faarfamtuu ta'e takka kasidqi dhugaa dubbatu, amaanummaa qabaatu, wal xulmi obsaan waan takka bira taruu obsa qabaatu jechuudha. Wal hayaa'i qaanfii qabaatu, hin hashoota, hin qaanfata jechuudha. Wattawaadu'i xiqqaafis guddaafis dhiiraafis dubartiifis if qaqqaba tawaadu'a godha. Namaa oliin jira jee ani ilma Qureeshiidhaati jee mataa ol qabateen deemu. Yeroo dachii tanarra deemu dachii tana qalalau godhaan deemu. Yeroo deemu mirgaa fi bitamee millataan deemu. Khushuucaan tawaadu'aan if dura deemu. Laakiin deemsi isaa akka nama saffisaatti deema jechuudha. Battar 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 jeen deemu. Saffisa deema laala. Dhaqqabummaan ni jabaata. Hattaa laqqabuu hamma isa kana laqabaa baasanii isinii meetiin jira ilmi namaa waa sadii waamama. Tokko ismii beekamaa warri namaa baasu. Inni lammaffaa kuniya. Inni sadaffaadhaan laqabaan isinin jee. Hattaa laqqabuuhu bil amiin, hamma gosti isaa amiin Muhammadul Amiin jedhanii waaman takkatti. Muhammadul Amiinin illaanuu amantiin Islaamaa odoo isatti hin dhufiniin duratti Muhammadul Amiinin Qureeshii jedhamte jechuudha. Radiina Muhammadul Amiin akka darsee kalee keessatti. وكان قومه قست نبي داني تاتي وعشيرته تقوم قصة قوم قوم ما وعشيران إبد قد إبد تكايج يحبونه قوم قجو قريشي قوت عشيران ما قريشي قوتو غيسا وربنو هاشم فارقة يحبونه حبا عظيما نجالة جالة دانقا ويحترمونه احتراما زائدا أماس نخبجا خبجا نما أول خبجا خبجا ترفي دايجو زائدا خبجا خبجا أولي دايجو هنكنا ما خبجا تك إرى أولي سخنا خبجا. Wahuma kabajaniif qabaa jechuudha. Tawaadu'a namni qabu, namni qaanfatu, namni obsa qabu, namni amaanaa qabu, namni dhugaa dubbatu kabaja nama qaba ganda keessatti amma ammaatillee dubartii ta'innaa dhiira ta'innaa. وقد حفظه الله ربين إسانتيس منذ صغره إساء جولما من أعمال الجاهلية دلقا جاهلا ربي ستيس فرشون دقو قمارا تبتو صديقون تبتو حقين تبتو شنتين تبتو خنون در ربي ستيس أما وانين أني سنك قلق أو خنا بيخون كيسن بيخون أبون نملا حقين بيتن شنتين بيتن صديقون بيتن maal jedhaniin takkaa fi ammaas utaalloon beeytan Ustaaz inni kun ammaas Jaruma kana malee. Qiliin beeytan amma ati qiliin beeyta. Anu taalloo fi shaantii waan akkana kanan beeka garuu tanan beeku. Shantiin beeyta. Akka ajaa'ibatti. Saddiiqoo. An tanan beeku an. Utaalloo. Yaa niin beeka tana takka hin gawe. Haggiyoo. Hin beeku tana hin dhageenye. Haggii jira, utaalloo jira, qilii jira, shantii jira. Kana hundinuu kayfiyyaan isiin itti dalagan kayfiyyaa addaati. Nu tana hundaa'u gaafa ijoollummaa keessa baane taphachaa baane. Ammoo afaaniin anjuun kanaa wal dhaba malee namni hin beekne hin jiru. Falam yashrib khamra ammas laal. Takkaa farshoo dhugee hin beeku nabiin alayhi salaatu wasalaam. Walam yasjud li sanamin sanamaa takkaa sujuudee hin jiru. Bar sanamni kuni hubali guddaan manaati cuzzaadha. Wanni manaa ja'anii yaamaniif Qureeshiin maqaa rabbi al-mannaanurraa fuudhaniiti manaat jedhaniin. Cuzzaadhaa aziizirraa fuudhaniiti cuzzaa jedhaniin. Maqaan sadeen kun hubal cuzzaa manaatiin kun gaafa duraa laga makkaa keessa hin jiru. Sheekha caalima tokko jira. Sheektichi kun kitaaba Injiilii Tawraatiis ni beeka. Duraan Qureeshiin diinuma duraarra jirti. Akkasirraa asii biyya Shaam dhaqe. Biyya Shaam dhaqeeti waan gabbaran tana achirraa fidee waan tanaan barakaa barbaadaa jeeni laga makkaa keessa ga'u kurse. Akkasi Qureeshiin irra deebitee waan kana gabbaruu eegaltee heera inumaa rabbi jedhanii walii gurguranii nagadan takkaan ga'en jechuudha. Kana inni immoo sanama kanaafis takkaa sujuudee hin beeku jechuudha. يا عزى غفرانك الله سبحانك إني رأيت الله قد أهانك. يا عزى غفرانك الله سبحانك إني رأيت الله قد أهانك. أجانب. وأكرمه الله سبحانه وتعالى ربي إساني قدسه إساني خبجه قبل النبوة نبي ما اندرت بمعجزات معجزات أدى معجزات فالله وان آدم فاللات سنسنو فدر نبي خينا استقبال لإساء استقبال قداته نمنقوني نما خرور إساء أديمسي إني الرجل خوني يخا دمين قنداته يخا بلشاته يخا رئيس دولة هنداته وانا كناتنا معجزات دا تناتو جريتشو تن قريشين بين منها تسخير الغمامة له دوميز سالافسون في سفرة الثانية إلى الشام إمالا إساق لما فاقاف بجشام دوميز ربي الله في سيفي دوميز تاوس ديموس إرانديم أكن ما قاد زي إساق سنو مالنا ما كان نتري معجزات معجزات النبي لا تورا صدومي أولي خان هتو خنرا تقفا دوميز سالافسو في مغني جلا دبته إيو gaallee namicha rakkoodhaan isa gahee himatu neefkaan guyyaa qotiyyoodhaan abbaan ajjeesa nabitti himatu minbarri isa jalaa dubbatu jinniin isa dhaggeeffattee waan hedduudha jiini bakka lama dhoohu mucjizaan isaa quraana shanacha isaa kana jala ammaas qubni bahu bishaan maddee sahabaan irraa udu'achuu inni kun ammaas nyaanni nyaata kana keessatti rabbiin barakaa godhee aannan keessa barakaa godhee sahabaan hundi ququufu hedduu qaba mucjizaan isaa. Akkuma mucjizaan Nabiyyallaa Muusaatu gurguddoo sagalee akkasii nabiin keenyaas mucjizaa addaa qaba. عرف في نشأته نبي النبي كما صلى الله عليه وسلم يجول قدنا إساء خيستي بأخلاق فاضلة حالة على سكبون وكان قومه يحبونه قستي كان جالة وعصمه الله ربي نسنتيسي من أعمال الجاهلية دلقا جاهلان. أما إسن سيناتنا قمتي قبطني سمو قبطو قفو دون تين هيكا خناس هيكا خنا كجول ردا. Hiikkaa kana qacola irra dhayxanii bilcheessinaan seenaan tun guutuun takka isin biran kottu jechuudha. Barakallahu fiikum. الدرس 11 barumsa kutaa 12ffaadha. Hayaatuhu qubayli risaala. Jireenya isaa jiraachuu nabii ergamuudhaan duratti. 1 حينما قارب 40 أمتى 40 وقاديات عمر إسارة أحب الابتعاد من الناس والعبادة. أحب نجالت فقاتو المنا مرة فقاتو نجالت والعبادة عبادة نماز المنا مرة فقاتو نجالت عبادات إني قل أمال أم ربي تنقلال ربي الكنيدتي أم خبنا قلنا فيدو خأومين مجيسو خان فيدي خان قاجيسو خان فيدي خان شورو خانو شوم يجو خانو ما قلال تنمانه خبابا خلوة بابر خلوة بيتنا مرة فقاته قارا ولا كافاته تنمان ربي قبره هو فكرة قد فكرة قد. وقد اختار لعبادته عبادة إساتنا غار حراء بوتا غار حراء جانين أتشي وهو جبل غارتك على طريق مكة كعبة ولد ولا كعبة رفقه بتجارقني gaara tokko gaara Hiraa jedhanii jira ammaa mallattoo jira namni hundi jira qeellaala gaara Hiraa akka jedhaniin kana keessa taa'eeti jalarraa ol kaatee edida ol kortee keessa seenuun ni ulfaatu ol bahuunuu gaara kana jechuudha qaqqabachaa firdi ol baate achi taa'ee rabbii isaa gabbaraa ture. وكان يأخذ معه زاده bishaan fudhata if wajjin sinqii isaanii fudhata sawiiqa fudhata tamree fudhata bishaan fudhata sawiiqa jechuun bachoo jechuudha. وإذا فرغ وقار عوته نياتا كان فته رجع إلى زوجته غير خديجة ديبي السيدة خديجة فيأخذ غيره سنكي برا فرة ماس نقب بيستي بسيط وهند جائزة قوتيف سنكي سافرته غارلك. وكان يتعبد على دين جده إبراهيم ربي إساني قبر دين إبراهيم خدراسة ربي إساني قبر من 10 أيام إلى شهر guyyaa 10 irraa haga baatii takka akkana gaara san keessa ture jechuudha. حينما قارب ويتديات متى أحب الابتعاد يرو خمي جالته فقاتو المنا مرة أين كان يتعبد أيست خرب قبر من أين كان يأكل أيس الراينات يأكل من بيتي من سار راينات على أي دين كان يتعبد أمنتي خمر ربي ساقبر أمنتي نبي الله إبراهيم جدي ساتي كم كانت مدة عبادته حقم تكته زمن عبادة إساو من 10 أيام إلى شهر جدد. حينما قارب من 40 أمت 40 وقاريات أحب العزلة قبابه له جالت أما العزلاني في ابتعاني مع الناس واحد ولكن في اللفظ مترادف جالين أداد لفظ زايرة غنا خيست والنبا لكن هي كخيست عزلة يجون قبابه ابتعاد يجون نمر رافقاته يجون قبابه يجون ولد هذا يجون. وكان يتعبد في غار حراء غار حراء خيس ربي قبره على دين إبراهيم دين إبراهيم رت ربي إسا قبره. أما بروم سخنا درسي درافنه خلاصان دورة تقفانا أسرت نابتا دورة الدور الثاني يخاو مرسال مفا إن شاء الله برو خيسا وفنا. أما خنا قوتونسي جلال راخاسي إلى بروم سخينا خاراتي مراجعة جانين خيسا ديبينا تسهيلا للطالب نما علمي سيرا براتو laafisuudhaaf mubtadii ijoollee barattootaa ta'amma jammartuufi abbaan kitaaba kanaa halkan qaaxiraa bulee itti yaaddaawee muraajacaadhaas akkana isinii fide jechuudha. Khulaasatu dawrul awwali waliigala qulqulli jechuudha. Gabaabinatti marsaan tokkoffaadhaa. Lilxifzi sammuu qabatanii barattoonni xiinxaluudhaaf. Sayyidunaa eenyu maqaan isaa achirraa eegalla. Sayyidunaa Muhammad bin Abdullah. وآمنة القريشي هاتساس قستي قريشي هو آخر الأنبياء ورسول الله إلى جميع الناس. إني بودي أنبياء المنا ما هن ديرقم ليعبدوا الله وحده أكرب بيسا خبا قبرني ولا يشركوا به شيئا ربي جنا واقبو نبودا خناس قراتا. وقد ولد رسول دلته بمكة مكة قيا سنين 12 من ربيع الأول خد ألم فا باتي خد ألم قيا باتي ربيع الأول الرا قيا خد ألم فا. وكان والده أبان إسحاق قد توفي قبل ولادته ودون دلتين دي ودفن بالمدينة مدينة توالم. فربته أمه إسا قدفته أرضعته بعد أمي إيقا هذا إساتي إساني لوسفت إينو سويبة الأسلمية تجانين. ثم حليمة السعدية إيقنا نمني إسا قدسه حليمة السعدية. وفي السادس من عمره أما تجهف عمره إسارة توفيت أمه آتي إسارة نجوته بالأبواء ودفنت بالأبواء بوتا أبواء جامتتني أولمت. فحدنته أم أيمن أم أيمن إسا قدس أم أيمن وكفله أم أيمن مالن خدمته أبا إساته وكفله إسائف كبه جده أخاه نساء. وفي الثامنة من عمري أما تسديت فعمري سارة توفي جده أخاه نساء ندوي فكفله عم أدير إسائف كبه أبو طالب. وفي التاسعة من عمري إسارة أما السقلي سافر مع عمي إلى أبي طالب بشل الشام أدير إساء أبو طالب يوجين غربي الشام إمال به وراءه بحيرة كيسجي تكوساني أركي بوتا بحيرة جامتتي الراهب كيسجي فعرفه نبيخي ملكة نبي يمه. وفي 25 من عمري إسار عمد الدمي شنفا خيستي سافر في تجارة لسيدة خديجة نقد خديجة راتب به إيغا أمو ديبي باتي لما بوده نقد خديجة را تزوج بها خديجة نفوده. وكان عمره عمري لسيدة 40 سنة متفرتمي. وفي 35 من عمري إسارة أمتا صدمي شربتي اشترك قريش إلى وجه إدامه في بناء الكعبة جارو خيستي وحكم بينهم الدوساني مرتقله في وضع الحجر الأسود خاو خيستي مكانه بوتا إساء. وقد اشتير بين قوم الدو وساب بكمه في الخصال المحمودة على فعرفمتتين وكانوا يحبونه وخيس جالة تان ويحترمونه إيسا قدسا خبجا حتى لقبوه قرو درس أما رفن له هم إيسا محمد الأمين جاني لقبابا سنيبي. وقد حفظه الله ربي إيسا تيسي من أعمال الجاهلية دلقا قرته أمة جاهلة وأحب يجون جالته الابتعاد يجون فقاته جالته عن الناس يجون المنام الراجي حينما قارب 40 من عمره ويتريات عمره إسار مرتبج. وكان يتعبد يجون قرب إسا قبروته القني قيا بچوس كيف بشاني تبر قورته في غار حراء يجون غار حراء خيست على دين جده دين قرته أخا قوسا إبراهيم الرت ربي ساقبراته ما أوقا في إسن قافة نبي الله محمد دين خمرت ربي ساقبراته أمنتين درت على دين جده إبراهيم التاني وهذا وعد يحكم. ويتعبد في غار حراء ويتزود من عند خديجة كيف تبجفرا تمر فرتا التاني akkasigaa dubbiyyoo namaa galtee keessa jiraani mi'aawa. Allahu subhaanahu wa ta'ala alam barakallahu fiikum.